Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Abbaa keenya qabsaawaa mirga namoomaa Nuhu Goobanaa Rabbiin jannatan haa qaniisu. Gaddaa hedduu nu dhaga'ame. Lubbuun jirtu hundaa'u ta'a du'aadhaan dhumtu malee oltu hin jirtu. Nu hunduu karaan keenya kanuma. Laakiin ammoo jireenya isaa guutuu qabsoo Oromootiif jecha umurii isaa guutuu osoo takkaa guyyaa tokko hin gammadiin addunyaa kanarraa deemee gadda hedduu nu dhaga'ame. Rabbiin jannata haa qananiisu jecha, Rabbiin jannata haa qananiisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jira jirtu hordoftoota kabajamoo fi jaallatamoo, nageenyi keenya kan jaalaaf kabajaa bakka isin jirtan kabajaa kan daawwaa jirtan musliimu. Qomee irraa waa lama. WhatsApp, fakkeenyaaf WhatsApp yeroo fayyadamnu yeroo tokko tokko yeroo mashkuula jira, yeroo tokko tokko yeroo waan tokko laaltee nama hatattamaan deebisuu hin dandeenya jira. Garuu ammoo namni barreeffama yookaan sagalee si ergu sun akka wanni ergaan isaa sun si erge ni arga. Maal inni kun naa deebisuu dhabe jedhee si xaaru namni kun jechuudha. Waan kana kamtu firaa dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf ergaa tokko namni si erga, ergaa namni si ergu kun namni kun ergaa kan ati agarte hin agarre hin hubatu. Garuu ammoo ergaa sun si biraa kutte, namni sun ergaa sana argee jedhee hin agarre jedhee ittiin hin hubatu. Akkuma waan ergaa sana ittiin arginitti, ati garuu ergaa sana agarte akkuma waan ergaa sana hin arginitti hubata inni kun jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Mee na faana turaa. WhatsApp seentan. WhatsApp keessa seentanii raawwatanii asirratti tuqaa isin irra cuqaaftanii yeroo raawwatan setting, account, privacy achirra cuqaaftanii ol ooftanii bakka inni gartanii amma kun banaa jira jechuudha. Irraa cuftan jechuudha. Asirra irraa cuftanii irraa cufne, irraa baane, duubatti irraa deebina. Mee nama firaa cufee jiru bilbila biraarratti ergaa akka ergaan sun fi bira ni geetti, online ni jira, akka arguuf nagara jira jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo jalqabaa osoo hin firaa hin dura barreeffamni namni namarraa naa dhufte yookaan nama ergu nama san bira haala kanaan right bulee sanaan irratti mul'attiif jechuudha. Amma hoo mee haa ergu, nama haa dubbisu. Namni kun online irra jira. Arge moo hin agarre hin hubatu. Katabbii kana ammaan tana ergaan argeef kun dubbisa moo hin dubbisa, namni kun arge moo hin agarre, garuu namni sun amma argee jira jechuudha. Laakiin ammoo hin hubatu jechuudha. Namni kun si xaaruu hin danda'u. Waan ajaa'ibaatti itti fayyadamaa isin jecha isin jedha.